Audio Jungle. Rabbii sodaattu intala gartee diin qabdu gurbaan tokko argachuun gammachuu duniyaa tanarraa eegee. Qaala ni jee rasuulli maal jee addunyaa duniyaan tun jee rasuulli mataa qananiidha jee. Wa khayru mataa'i duniyaa irra caalaan qananii irra gaariin qananii jiruu duniyaadha almar'atu saalihaa. Audio Jungle. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama haala gaarii qabu, nama diin qabu, nama haala gaarii qabu akka heerumtan shari'aan islaamaa isin kakaasti. Bismillah, alhamdulillah, assanaa'u lillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iimaani wal-islaam, obboleeyyan kiyya ka iimaanaa ka islaamaa, أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا خينيا، دعوتوتا ميديا قدس إسلاما، أكسمتي دعوتوتا بيجي فيسبوك قدس إسلاما. بارك الله فيكم. إن شاء الله هرلي ولد ديبيني سجنتا بولتي إسلاما أرانتنا إن شاء الله وني الراها سوفينو دردر خينيا دبر خينيا مالف لماذا لا تتزوج دردر خينيا مالف هنفوني دبر تينيا هو مالف هيرمني. الله أكبر. موضوع تكاومة تدري جايباتي نكاح ربي سبحانه وتعالى أكا شريعة إسلامة تخراغل نكاح dhiiraa fi intala gartee ajnabiyya ta isaaf halaal hin taane takka halaal wayita godhatu nikaah godhatee jedhama. وقد شرع الله النكاح ربي سبحانه وتعالى نكاح kana gartee karaa godhe وجعله من أسباب عفة الفروج سبب نكاح kanaatiin shabaabni takkaa'uu dardarri hamturraa zinaa jala gurraa dubartii takka tagartee isaa halaal hin taane haraamiin qunnamtii godhurraa gartee rabbiin sababa gartee nikaa kanaatiin akka halaaliin gartee jaartii isaatiin qunnamu rabbiin gartee godhe jechuudha. Akkasumatti ammallee wakasratul umma ummata rabbi subhaanahu wa ta'ala sababa gartee nikaa kanaatiin ummata rasuulaa heddummeessa, ummata Muhammad heddummeessa. فالنكاح فيه نكاح خنا خيستي إسي خيسة فائدة الدجرة يا إخواني. عفة الفروج الرجل قام سالا تكاهو ديرا غربا دردرا تكو حرام الرا سغغالو ما دلغرا همتو الرا غرتي سبب نكاح خنا تيفما أكسمتي دبرتين اللين حرام دلغرا تيفمتي akkasumatti gartee hortee nabiyyiin rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jaan fuudha inni mukaasirun bikum al-umama yawma al-qiyaama heddummina ummataatiin gartee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam heddummina gartee hortee takkaa ummata rasuulaa heddummeessina si galee saniifuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nikaa kanatti illee kaasee qur'aana keessatti رسول ربي تلين صلى الله عليه وسلم حديث خيستي وائي فودا في هيرما خنا دبتا ربي سبحانه وتعالى ويتغرتي جتشيسا بريد أسن سبحانه وتعالى مالجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا فانكحوا فودا ما طاب لكم وان غرتي دس إسننجي دس غرتي لبوتي سن قمتشيست من النساء دبرت الرجال ربي سبحانه وتعالى. أكسمت ربي سبحانه وتعالى وأنكهوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وعمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. ربي سبحانه وتعالى ورهم فودين سنرا فوسي ساجي قبرو التنخيسا ققاري قطعا دير الراهس على الراهل يو إسان قرتي مسكينة. Yoo isaan gartee humaa takka hin qaban, Rabbiin jalla wa'alaa in yakuunuu fuqaraa'a, yoo isaan miskiina ta'anillee, يغنهم الله من فضله تباركه وتعالى. ربين تباركه وتعالى تولا إسان رئيسان درومسا. مؤمنا فالمؤمن مشروع له أن يتزوج. نما مؤمناتف إساف خراغ ودمجرا أكسمت انت لمؤمنات في الله، والمؤمنة كذلك إسي في الله انت لإسلامات في الله خراغ ودمجرا. مال أكا هيرمت إس إن اللي غرتي أكا فودو أكا غرتي أما اللي فودا في هيروما خنا غرتي إتي جرجرا أكا غرتي مسلها فايدة خسيرتو. ولهذا يقول عليه الصلاة والسلام رسول خينا صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن جاء يا معشر الشباب في حديث ابن عباس ابن مسعود رضي الله عنه. لفهم حديث ابن مسعود دي سخن خيستي يا رسول مال جان صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب، يا درغغوت جي رسول ربي. أكتنو يا ملالمي يا درغغوت بريتشنو يا مابر. يا معشر الشباب يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم من استطاع منكم الباءة أسيغا خلافة الدجرة قرتي باءة نرد. من استطاع منكم الباءة نمني قرتي علماء قري مصروفة دندهجان، علماء قري نما جمائي تبرتي داوجين رفو دندهجان. من استطاع منكم الباءة تاتا منا نمني دنده. على كل حال مصروف اللي قدو في دنده إسي قرتي من اللي خريفته إسي تنبلسو بلشو اللي دنده تاجر اللي تإسي بلفتوني دنده. قارو يو بكا هريبات إسي قمتشيسو همبان ننفورين جتشودا إن دندوها. يو قرتي بكا هريبات قرتي بكا سن جمائي سن قرتي إن دنده جمالي فودا. يو قرتي باء تاتا مصروفة منا تاتا قرتي منا خيسا خدن دهوتات حافود يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم. يا معشر الشباب يا جماعة درجيسا من استطاع منكم الباء إسين الرانم ندن دي قرتي تاتا مصروفة استي إسي وجه قرتي جهاد مناتس قرتي وللرفوتي نمني دندو حافود يا رسول ربي فليتزوج حافودو. لال من قدون ربي سبحانه وتعالى قرتي درجة جيسة إرجما ربي درجة جيسة كاسم فودتي من قدون هم فوديني يشومتي قالوا أمو من قدون حاجات لسن إنكبدو درجة جيسة تو حاجات تكب واميكا حرام زنا زنا إيجار راتي فمي زنا فرج سات دلق راتي فمي واحد راتي فمي جودا سنيفو فإنه أغض للبصر إجا إساتنا فوتي فودا في هيرمني انتلتنس ويتهيرمت قربانس ويتفوده إجا إساتا مال قودا قبدي في حرام الرا أبو دري خقرتي حرامين انت الأجنبية لالو حركة فود ميلان سيديم خانا هند قرتي إسرا إجتنا قرتي قبتا دورتي تنرى أغد للبصر إجا في اللي قاري إجتنا قبديف وأحسن للفرج أما اللي فرجي في اللي قاري قام سالا خناف حرام دلقورا حلال دلقو جريتشورا حلال إنغرتي هذا من إيسا نمني حرام دلقو نمني زنا دلقو هم ملكا ويا در درخين يا شمرن كي نمني غرتي حرام دلقو ها بوي فريند girl friend مال جاني أمان تنغرتي نمني ولك أبتي ديم خوال بلي ساجر إنما وانت كتك خديمو أبولي سخية أبولي ربيتي ربي أبولي سقبا أبو مالك قربان ثم من هنكرو فيتن بر أبولي ربيتي مال بليسه لا رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جان ويتغرتي انتلون تك غربا أجنبية تكوج غرتي خلوة خبابان سدفاني ساني مال شيطان اتخاذ السلام عليكم جيت مدفع أبوليتي أبولي سخية اتسي أوليتي أبولي ربيتي غروب ودر شيطاني اتببري جيجو نما غرتي فون ديما فودي لينچا تكا ورابسه جدو دربي فون كان نياتي نادا ويتاتي ري. Hin taatu. Dirqama bineensi foon san nyaata. Kunilleen warra gartee ajnabiyyaa Rabbiin haraam godhe hoggoo wal bira dhufe jidduu tana shayxaanni kubbaa taphate jechuudha. Maraba gartee idduu isaanii kaa jechuudha. Eegas booda humaa rakkoon qabu. Ati na fuutaami ee sin fuudha. Ati na heerumtaami sin heerum. Saniif humaan qabu guyyaa tokko bar Rabbiin ghafuurur rahiimi. Humaa rakkoon qabu guyyaa tokko wallaallus wajjin gammannus Rabbiin ghafuurur rahiim. Rabbiin araaramaadha na'am. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araaramaadha. Walaakin akkuma gartee araaramaa kanatti aayaata duubaa kana gartee hin finne shadiidul iqaab. Rabbiin akkuma namaa araaramatti azaabni isaatilleen akkaan jabaadha. Yaa obboleeyyan kiyya, shabaaba keenya koottaa, shamarree teenya koottaa heeruma, shabaabni keenya koottaa fuudha. Haraamiin wal hin barbaadinaa yaa ikhwaanii. Haraamiin wal barbaaduun rakkoo hedduu fiddi. Akkasumatti gartee farjii isaatiif illee gaarii jee. Waman lam yastaxic namni hin dandeenye jee facalayhi bissawmi jee rasuulli Rabbii haa soomanu jee. Aboo hin dandeessu, xaaxaa manaa hin dandeessu, fuudhuu hin dandeessu, soomani. Maaliif? Fa'innahu lahu wijaa. Soomanni sun fedhii irraa irrise jechuudha. Si galee saniifuu yoo fuudhuu hin dandeenye, yoo gartee sitti jabaatu humaa hin qabaanne, ammoo aayaanni duraa maal jedhe yoo miskiina ta'anillee Rabbiin isaan duroomsaa jedhe. Yoo kanallee sodaatte haga gartee Rabbiin si mijjeessutti soomani. Isinii galaami? Kun gartee وهذا يشمل الرجال والنساء على جميع الزواج إن استطاعوا. dhiiraa fi dubraa fi dardarallee wali qabata. Hadiisni kun yoo gartee heerumuu dandeesse haa heerumtu. Inninis gartee yoo fuudhuu danda'e mana kiraa qabdaa, raashina mana bituu dandeessaa, intalaaf waa bituu dandeessaa, fuudhi. Wallaahi Rabbi si razaqa. Insha Allah kiraa mana san kafaluu dandeessaa, fuudhi. Nama hagamii hagamtu kiraa mana fuudhee alhamdulillaahi Rabbiin itti bal'isee har'a keessaa ba'e. Namni gartee taajira ta'ee qabeenya guddaadhaan fuudhe ni xiqqaata beeke. Irra guddaan nama waliin gartee jiruu keessa dabranii gammachuutti guddina dabran jechuudha. Duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan hadiisa keessatti idhaa khaxaba ilaykum man tardawna diinahu. Hadiisa biraa keessatti waan jedhu idhaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuhu jedhe rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gabrichi Rabbii tokko gartee ka Rabbii isaa sodaatu, ka gartee diin islaamaa kana beeku, ka haala gaarii qabu intala teeysan barbaada yoo dhufe fazawwijuuhu je rasuulli Rabbii fuusisaa haa fuudhu. Si galee isiin illeen gartee yoo heeruma feete gartee heerumsiisa. Yoo kana dalaguu illaa tafacaluu yoo kana dalaguu baattan takun fitnatun fil ard. Fitnaa dhalata. Warri gartee intala kannuu didee intala isaa mana qabatu. Abbaan intala kannuu didee intala isaa Ameerikaa wayita dheeyxan kannadha, biyya alaa wayita dheeyxan kannadha, annama Afrikaa jirtu akkamittan kannadha jedhu fitnaadhaan gasii dhufti. Takun fil ardu fitnatun je Rabbi maali ergamaan Rabbi fitnaa ta'a zinaa heddummaata. Nama diin qabu, nama salaatu, nama ibaadaa qabu, nama haala gaarii qabu agarraan ifirraa kanne. Si galee kannuun ni jirti jechuudha. Yoo diddan ammoo fitnaa dhalataa wa fasaadun kabiir ammallee fasaada heddummaata jee gartee fasaada gurguddaa hedduu gaddeema. Fatarku nikaah kana dhiisuun min asbaabil fasaad. Nikaa dhiisuun sababaa fasaadni heddummaatu irraayi. Yaa ikhwaanii, zamana ammaan tanaa tana keessa mee halaallu. Irra guddaan namaa halaaliin waliin galaa jira moo haraamiin waliin galaa jira halaallu. Haraam yeroo heddummaate, yeroo gartee gabbarri qaalahe, gabbara warri gariis gabbara qaalessan akka dhiirtii shabaabni hin fuuneef. Kunilleen gartee isin gaafachiisa Rabbi biratti. Gabbarri hin jiru shari'aa Islaamaa keessatti. Gabbarri qaalonnaan shabaabni dardarri fuudhuu dhiisee lafa taa'u jira. Yeroo kana duuba gartee fasaada dhufuuf itti gaafatamu eenyu namtichuma dide sana jechuudha. Fuun wa amma ziwaaju fuuni fahuwa min asbaabi al-iffa sababaa gartee tiiffamuu haraam irraayi. ومن أسباب غض البصر، أما اللي سببا قرتي إجا قبته تراهفوني. أما اللي ومن أسباب كسرة الأمم، أمة قرتي رسولا هدمي سراي. سنيفو دمك يا شباب خين. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم فود الرسيها خاص. إرجما ربي ربين كين القرآن خيست فودا. هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي سداد انت لغرتي دين قبض قربان توكو اركچون غمچو دنيا تنرايجي. قال نجي رسول مالجي الدنيا دنيا تنجي رسول متاع كانني دجي، وخير متاع الدنيا الرجالان كانني الرجارين كانني جرو دنيا دا المرأة الصالحة. ربي سبحانه وتعالى نما حال غاري كب نما دين كب نما حال غاري كب وكا هيرمتن شريعة إسلاما إسنك كاست.